Fedhiisaa sanoo guutuu fi baatte uummata sirratti qabsaa uummachuun mataa isaatiin injifannoo guddaadha. Pireeshariin alaa akkuma jiru ta'ee miseensi fi hooggansi iddoo ramadame irratti maal hojjetaadha. Moggaa haaromsa booda wanti hojjenne keessattuu saayikooloojikaalii uummata kana ol ka'ee dhimma isaa irratti akka dubbatu goonee jirra. Uummata Oromoo wajjin walitti siqnee jirra. Nu dhaga'uu jalqabee jira. Kun opportunity guddaadha. Garuu nu maal hojjetaa jirra? Nurraa maal barbaada uummanni kun? Waa'ee isaa akka dubbannu barbaada kana godhaa jira. Yaada tarsiimoo ta'e, gaggeessummaa tarsiimoo ta'e, ilaalcha achi ce'uu danda'u, ilaalcha wal fakkaatu uumuun barbaachisaadha. Keessoon dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo gaggeessitoota haaromsaatiin qoraasumaan ulame Oromoo urgaa'us eegale gaafiin uummata Oromoo deebii argachuu jalqabe rakkoon karaa sassaabdummaaf kontiroobaandii guddina naannoo Oromiyaa fi biyyaa qancarsaa ture to'atamuu eegale tokkummaan uummata Oromoo fi walamantaan mootummaa isaa bulchu gidduutti mul'achaa dhufuunsaa karaa sassaabdota rifaasise buqqa'uu lammiilee Oromoo naannoo Somaalee Itoophiyaa fi rakkoo tibba kana naannoo Oromiyaa keessatti mudateef sababa ta'e koreen giddu galeessa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo gadi taa'ee bilchinaan mari'ate konferensii dhaabbattummaa torbaffaa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo geggeessuudhaaf murteesse konferensiin dhaabbattummaa torbaffaan dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo sadarkaa naannoo godina magaalaa aanaa fi sadarkaa gandaatti akka taa'amus murteen darbe konferensichis ni eegalame kaayyoon konferensichaas keessoo dhaabaa bu'uurarraa haaromsuu fi gaafii uummata Oromoo mamii tokko malee deebisuuf mirgaa faayidaa uummatichaa kabachiisuu irratti kan xiyyeeffatedha. Uummanni keenya karaa fayyadamuu danda'u, qixa fayyadamuu danda'u, hundi keenya of cuunfinee hojjechuu hin dandeenye taanaan ammallee rakkoo ta'a jechuudha. Yeroo kallattii uummanni keenya silaa jijjiirama nurraa barbaadutti waggaa waggaan aarsaa lubbuu uummata keenyaa gochuu hin qabnu. Kanaaf maaltu nu barbaachisa? Tokkummaan yoomiyyuu taanaan nu barbaachisa jedhu. Yoo tokkummaan jiraate hawaasni keenyas lubbuu isaa aarsuu miti, aarsaa lubbuu isaa kaffaluu miti, waan hojjetu hundaa keessatti gahumsaan hojjetamaa jechuudha. Haaromsa kana booda wanna nurraa barbaadamu sammuu bilisaa'ee fi humna guddaadhaan piraaktisii keessa gallee jijjiirama guddaa lafarratti uumuudha jechuudha. Kana jechuun uummata sadarkaa ammarra ga'e kanatti gaafii guddaa kaasu kanaaf deebii qabatamaa kennuudha jechuudha. Uummata jijjiiramaa deemu keessa jirra malee uummata jijjiiramaaf hin qophoofne keessas hin jirru. Uummata jijjiirama fixe keessas hin jiru. Kan haaromsatti nu gasheeyyuu rakkoo ta'e hundi keenya warri sadarkaadhaan itti gaafatama dhaaba kanaa fudhannee hojjennu waan hojjechuu qabnu waan hin hojjenneef rakkootti galle. Rakkoo PDO duwwaa miti. TPLF bira rakkoo jira. Ba'aaden bira rakkoo jira. Dehidan bira rakkoo jira. Rakkoo waan jiruuf haaromsatti galle hundi keenya. Rakkoo keenya keessaa dhiqannee ba'u hundi keenya iyyuu. Maaliif biyya kana hoogganuudhaaf itti gaafatamummaa fudhannee warra hooggannootaan rakkina keenya keessaa baanee karaa qulqulluuf haqaa qabannee hoogganuu hojjechuutu nurra jiraata waan ta'eef. Garaantiin keenya immoo qabsoodha. Wabiin keenya. Kan karaatti deebisu kan maal godhu qabsoodha. Yoo qabsicha cimsine duwwaadha. konferensiin dhaabbattummaa torbaffaan dhaadhiiwoo sadarkaa adda addaatti taa'amaas jira gaafiiwwan jajjaboon kaanis irratti mari'atamaati ka jiru. Rakkoowwan jiran sirriitti gadi fageenyaan laaluudhaan rakkoo sadarkaadhaan ofii keenyaa uumne keessaa bahuudhaan rakkoo immoo sadarkaadhaan qaamolee kiraa sassaabdotaatiin uumamaa turan sanniin irratti qabsoodhaan hiikuudhaan sababa kanaan rakkoo nageenyaa naannoo keenya keessatti karaa adda addaatiin uumamaa jiru kana immoo karaa sirrii ta'ee fi nageenya keenya karaa tasgabbeessuu danda'uun hojjechuu akka qabnuun mari'ataa kan turre. Miirri tokkummaa uummata bira jiru hooggansa bira illee jiraatee kutannoodhaan haalli ittiin sirriitti karaa dimokiraatik ta'e keessoo isaatii namni osoo of hin qusan yaadota garaagaraa maddisiisuudhaan dibeetii wal gochuudhaan mari'achuudhaan bifa bilchina qabuun kallattii dhumarratti kallattiin kaamee murteen xumurame kanarraa wal qabatee haala keessa jiruuf yeroo qabsoon uummata Oromoo irra ga'e kanaan yoo ilaallu
konferensicha isa addaatiif hiree ummata Oromootiif tokkummaa ummata Oromootiif akkasumas biyya tanaatiif baay'ee murteessaa konferensii ta'e jechuun hin danda'amu. Dhaabni keenya gaara hanga gadiitti mootummaan hoogganu kun akkamitti wal hubatee hojjetaa jira gaara amma gadiitti. Inni gadi jiru isa gaara jiru, inni gubbaa jiru isa gadi jiru wal hubatee akkamitti hojjetaa jira. Moo tokko tokko immoo keessa dabarree mootota xixinnaa mandara keessatti uumamuu jalqabanii jiru. Mootota xixinnaa wal hubatee hojjetaan jiru caasaan keenya. Hojii siyaasaa hojjennu irratti, hojii misoomaa hojjennu irratti gaara amma gadiitti wal hubatee hojjetaan jiru. Maaliif wal hubataan jiru? Sirriidhumattis waan wal dhaggeeffatu natti hin fakkaatu. Rakkoo kana keessaa maaltu nu baasuu danda'a? Kana keessaa baanes furmaata dhalootaaf waan gaarii dhiisuu danda'u akkamittiin kaa'uu dandeenya kan jedhu gaggeessitoonni siyaasaa irratti mari'achuu amma danda'amaa ta'e kallattii bilchaataa ta'e kallattii fagoo deemuu danda'u kaa'uun hojii isaanii ta'a jechuudha. Kanaaf rakkoo amma jiru akka opportunity guddaatti fudhanna. Itti qoramaa jirra, ittis qaramaa jirra. Keessaa barumsa guddaa arganne, barumsa baay'ee arganne of laaluuf, ollaa laaluuf akkatti waliin jiraachuun danda'amu adda baasuuf humna guddaa nu ta'a jira jechuudha. Dhimmi keessoo dhaabaa sirreessuu gaaffii uummata Oromoo sirnaan deebisuu konferensicha irratti bal'inaan ka'aa ture. Daandii qaxxaamuraa kanarra dhaabbannee akkaataa barbaadamuuf kutannoof xiiqiidhaan hin hojjennu yoo ta'e egeree uummata keenyaaf egereen dhaaba keenyaa teellaa kan deebi'u ta'uusaa. Baruma baraan baay'inni kun gaduma deemaa jira. Garamitti adeemna asiin ammoo uummanni gaafii misoomaa baay'ee gaafachaa jira. Gadi yoo buune kaabineen godinaa, gadi yoo buune kaabineen aanaa kaleessa 10-12 dabarre har'a 50-70 yoo baay'ina ta'e darzaniidhaan hidhamee jira baay'ina yoo ta'e. Kaabineen 50 aanaa mitiiti ganda mitiiti gooxii tokko oddate guyyaa guyyaatti to'achuu danda'a, guyyaa guyyaatti hojjechuu danda'a. Kaabineen 50. Kaabinee 50 kana jala immoo ilmi adaadaa, ilmi eessumaa, maaloon hin hafne immoo hojjetaan jiru immoo achi keessa lakkoofsan qabu. Maal hojjetaa oola kun? Maal oomishaa oola? Maallaqa uummataa nyaataa jira. Garuu immoo maal outputiin achi keessa jiru? Immoo qallabta nyaata walitti qabame. Yoo dubbii kana ofitti deebisnee karaa nu dhukkubsuu danda'uun hin laallu taan hin fayyinu. Rakkoo keenya ala keessa jiru hiikkachuu hin dandeenyu waan ta'eef. Dhimmi dargaggoo Oromoo hojiitti galchuu mirga isaa kabachiisuu fi aamilee toruu ajandaa jabaa konferensii kanaati. Hojii dhabaan miliyoona 6 olii naannoo keenya keessa kan jiru 8 olii biyya garaagaraatti 15 ol hojii dhabaan jiraannaan economy is in danger jedhu rakkoo guddaa keessa jiramaa jechuudha. Macro economic failure kan jedhamu unemployment. Unemploymentiin bakka jirutti aspaaltiin kumaatamaan xafaxafamaa ooles ikoonomiin sun heelzii miti jechuudha. Maaliif namoonni diigan halkanii guyyaa oomishamaa waan jiraniif. Rakkoo akkasii waan qabnuuf waan qabnu hundaan ijoollee ijaaruu qabnaa jedhameetu yaadame ammas cimeetti fufa. Amma sirri kun jirutti cimeetti fufa. Cimeetti fufuu hin danda'u taanaan garuu sirna kana diigu jechuudha. Sirna kana ibidda diigu. Daaraatti uwwisoo osoo hin ta'in dhaamsu barbaada. Yeroo baay'ee gaafa rakkoon ka'u daaraatti uwwisna hin ceenaa gaafa qilleensi tokko dhufu daaraan irraa ka'a ibiddi bifa haaraatiin ka'a. Ibidda dhaamsuuf rakkoo keessaa ba'uuf hojii nurraa eegamu sirnaan hubachuun gaariidha. Jenereeshiniin nuti uumne maaliif nu jibbaarra? Waan hojii dhabee duwwaadhaaf nu jibbamoo waan biraa rakkoo biraa jira. Kriitikaalii kana analaayiziin goonu taanaan nuti dhaaba siyaasaa miti. Dhaaba biyya hooggannu miti. Qeerroon maali? Diina jedhee immoo fudhata. Qeerroo jechuun dargaggeessa jechuudha miti afaan Oromootiin. Miliyoona 6 diina godhatte eenyuun bushuufeti? Eenyuun bushina? Inumaayyuu immoo emerging generation leegaasii dhaaba kana hundi keenya sin turu. Abbaan duraa jenereeshinii isaa fixatee asirraa ba'ee amma achi taa'ee jira. Lammaanis boru asii ka'ee achi taa'a.
This is natural. Natural uumaa kana geeddaruu hin dandeessu. Garuu leegaasiin dhaaba kanaa itti laffa'aa jirru itti laffa'aa turre eenyu kan itti fufsiisuu danda'u? Dargaggeessa kana. Dargaggeessa kana. Dargaggeessa kana lafaa dhufaa jiru leegaasii dhaaba kanaa nu irratti laffaane itti laffaane kana fuudhee deemu kana bakkee keessa keessee qaama wahiif laattee eenyu kan leejillee wannoo godhuu danda'u hin danda'amu. Hin danda'amu. Humni kun humna akka salphaatti ilaallu miti. Dhiisaa leegaasii keenya kan itti fufsiisu miti. Immediate danger nu diiguudhaaf. Nu fuuldura dhaabbatee rasaasa nyaachifamee jiru. Dhuka'uudhaaf kan qophaa'ee jiru yookiin si ajjeesuudhaaf yookiin si madeessuudhaaf rasaasa wannoo nyaachifamee jiru. Kan akkamittiin deebisneet humna misoomaa humna keenya gooneet hojjechuu dandeenyaan itti yaaduu qabna dhaabbanne. Ijoolleen dargaggoon amma dhimma Oromoo irratti pressurize godhaa kan jiruuf kan dhufan they are really an emerging force. Biyya tokko keessatti baay'ee barbaachisaadha. This emerging force should dhaaba kana wajjin hanga daddametti walitti simsiisaa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Siyaasni biyyattii tanatti gaggeeffamu deciisioniin Oromoo ifatti printiin Oromoo ifatti waan mul'atu ta'uu sarara jira jechuudha. Kana yoo goone keessoon keenya cimaadha jechuudha. Waan xixinnoodhaan kaambil kataan waan xixinnoodhaan yoo boonu waan xixinnoodhaan karaarraa waan jalqabneerraa kamaqnu yoo ta'e ummata kana bulchuu hin dandeenyu ummata kana wajjin jiraachuun rakkisaadha jechuudha. Dhaabni keenya keessoon isaa akka cimu waan kana sirriitti beeknee ajandaan keessoon keenya sirriitti kan hoogganuu irra jiru maal jennee isa addaan baasnee set goonee kanarratti yoo qabsoofne qofa. Qabsaa'uun rakkoo dhaabaa fi mootummaa keessa jiru maqsuudhaan gaaffii uummata Oromoo sirnaan deebisuun tokkoon miseensa dhaabbata Diimokiraatawaa uummata Oromoo irraa hojii eegamu ta'uu isaati kan irratti walii galame. Viidiyoo cimaa nuu ta'a, viidiyoo maaloo nuu ta'a, eenyuuf ta'uu hin danda'u. Eenyu waan akkasii kana wal ho'isuu chaarjii wal gochuu keessa haa baanu. Sila kaasee jira, isin duuba jirra, isin fuuldura jirra, isin dura waan akkasii kana keessa haa baanu. Wal ho'isuu keessaa baane an qabsaa'uudhaaf qophaa'een jira. Yoo ati tokkoon kee qabsaa'uudhaaf hin qophoofne tokkoon kee qabsaa'aa cimaa yoo hin taane OPDO cimaan dhalachuu hin danda'u. Hin dogongoriina. OPDO cimaan Finfinnee keessatti uumamuu hin danda'u. Magaalaa Adaamaa keessatti uumamuu hin danda'u. OPDO cimaan uumamuu kan inni jalqabu ganda Abaluu jedhamtu irraatii jalqabuu qaba. OPDO cimaa uumuudhaaf tokkoon miseensa dhaaba kanaa kaardii dhaaba kanaa qabu irraa jalqabuu qabu. Isin nu jabaadhaa daraa keessan. Inni kaanoo maal hojjettati? Inni sun maal hojjeta? Qabsaa'uudha. Tokkoon keenya gallee kan ittiin hojjannuu fi jijjiirama meeshaa hawaasa keenyaa ta'ee karaa hundaan hawaasni keenya akkaataa irraa fayyadamuu danda'uun kan ittiin ilaaluudha jechuudha. Ejjennoon dhaabaa bultiin 10 kan darbeellee kan nama onnachiisuu fi hojiitti baay'ee kan nama kakaasudha jechuudha. Anis akka nama tokkotti aanaa kootti galee hojii kanallee ejjennoo fi miira kaka'umsa qabuun nan hojjedhee yaada. Rakkoo uummata Oromoo furuuf hojii hojjetamu keessatti hayyootaa fi dureeyyii Oromoo hirmaachisaa deemuunis kallattii hojii itti aanu ta'eeti irratti walii galame. Hayyoota keenya idea makers qoratee maal godhee yaada haaraa nuu fiduu danda'u humna keenya dabalataa goonee hojjechuu danda'u nurra jiraata. Abbaan qabeenyaa keenya inni maallaqa qabu misooma keenya keessatti abbaa qabeenyaa misoomaa ta'ee oomisha misooma kana keessatti gumaachuu danda'u humna keenya ta'e akka inni hojjetu taasisuu danda'u nurra jiraata. Dhimmi ijoo fi xiyyeeffannoo konferensii dhaabbattummaa 7ffaan dhaadhiiwwoo dhimma tokkummaa uummata Oromoo fi tokkummaa Itoophiyaa ijaaruuti. Tokkummaan uummata Oromoo ammallee shira diinni nutti xaxa'e yeroo ammaatti naannoo keenyas ta'e godina keenya raakuudhaaf ittiin socho'aa jiru kanarra uummanni Oromoo
uf eeggannaadhaa fi karaa qindoomina qabuun akka socho'u yeroo hojii guddaa itti hojjennudha. Hundaa ol yeroo itti qabsoon keenya finiinee uummanni Oromoo tokkummaan isaa itti mirkanaa'ee warraaqsa diinagdee Oromiyaa keessatti jalqabame karaa hundaanuu itti fufee fayyadamummaa uummata keenyaa karaa qixa hundaan yookaan roga hundaan mirkaneessinuudha. Tokkummaa jechuun fedhii fi faayidaa uummata kanaatiif walii wajjin dhaabbachuu jechuudha. Fedhii fi faayidaa uummata kanaatiif walii wajjin dhaabbachuu jechuudha. Tokkummaa keessatti daayivarsiitiin baay'ee mul'achuu danda'a. Garuu waa'ee uummata Oromoo naannoo Beenishaangul jiru yaannee mari'annee ajandaa goonee kaasnee beekna moo nun gashu? Waa'een tokkummaa isaa nun gashu? Waa'een Oromoo Gaambeellaa keessa jiru nun gashu? Waa'een Oromoo Dubaay keessa jiru nun gashu? Hunda laannee finne isa Beenishaangul jiru Beenishaangulitti laan, isa Saawudii jiru Saawudiitti laan, isa Awurooppaa jiru Awurooppaatti laan. Achitti moo dhaabbanne asuma keessa gallee isa moofaa isa haaraa isa achii isa asii dhaabbiin qabu yeroo ol qodaa deemu kun gara tokkotti dhufuu qaba. Gara tokkotti dhufuu qaba gaafa jedhamu hojii raawwachiistuun OPDO tokko ture tokko ta'ee qabsaa'aa ture. Koreen gidduu dhaadhiyoo tokko ta'ee qabsaa'aa ture. Miseensi kun tokko ta'ee qabsaa'aa ture. Waan hoogganaan isaa dubbatu fudhatee hojiitti jijjiiraa ture. Tokkummaa jechuun kana waan ta'eef. Kana keessa ammas hin baane kun hiikamuu qaba. Tokkummaa keenya cimsuu irratti akkuma hojjennu tokkummaa sabaaf sablammootaa irrattis hojjechuu qaba. Waan tokkummaa hin qabnu tokkummaa biyya kana alatti hin qabnu waa tokko. Ajandaan biroon konferensicha irratti xiyyeeffannoon itti kenname dhimma karaa sassaabdummaa irratti xiyyeeffatamee hojjetamuu akka gaafatu kallattii taa'edha. Dhimmi karaa sassaabdummaa ammas rakkoo guddaa jira. Haaromsa keenya booda hamma tokko hanqate malee farri malaammaltummaas eeroon uummata keessaa dhufus wantoonni ta'an baay'eetu jira. Investarri 30 40 kan jiru waggaa meeqaaf laayisensiin qabu gibira maaliin jedhu bulchaan aanaa mootummaa ta'e achumatti hayyamee fi kan laateefidha. Bulchaan kan kenneefidha. Amalli bare naman dhiisu amalli isa bare kan hin dhiisne yoo waa arraabbate malee jiraachuu kan hin dandeenye baay'ee jira waan ta'eef irra dhaabbachuun barbaachisaadha. Sana kan dhabamsiisuu danda'u qabsoo koomishinii farra malaammaltummaa duwwaa miti. Qabsoo keenyadha. Qabsoo dhaaba keenya keessatti mootummaa keenya keessatti nuti gaggeessinu uummanni gaggeessu waan ta'eef dhimmi karaa sassaabdummaa ammallee rakkoo guddaadha waan ta'eef ilaalamuutu irra jira. Haala yeroo fi taateewwan arraa qofa faana fiiguurra fageessanii ilaaluun egeree dhalootaaf yaaduun bilchinaan biyya hoogganuu fi hojjechuunis dhimma xiyyeeffannoo addaa barbaadu ta'uudha. Konferensicha irratti sadarkaa adda addaatti kan ka'aa ture. Dhaabni mootummaa kana hoogganu eessaa ka'e eessa deema? Tarii sadarkaa kanatti dhaaba keenya keessatti isa jalqabaaf jedhee tayyaadha. Istiraateejii waggaa 10 qopheessinee jirra. Rakkoo kana keessa dhaabbanne. Dhaabni kun waggaa 5 booda eessa ga'uu qaba? Sana booda 10 booda eessa ga'uu qaba? Sana immoo dizaayin godhuudhaaf waggaa 20 wayi maal keessa dabarree dhufu? Detail analysis karaa saayinsawaa ta'een karaa kontekstii Oromiyaa fi dhaaba keenya ilaaluu danda'uun sirriitti hojjetamee jira. Roodmaappii irra deemnu garamitti akka imallu yoon qaban ajandaa guyyaa guyyaatti uumamutu keezotatu maaneej nu godha. Keezotatu nu hooggan waan ta'eef keezota bira dabarree waggaa 10tti eessa ga'uu qaba dhaabni kun isa jalqabaaf hojjennee jira. Dhimmi warraaqsa dinagdee Oromoo saffisiisuu ummaticha fayyadamaa taasisuus ajandaa ijoo konferensichaati. Waa'een dinagdee ammas itti cimee caaseffamee akkuma kaleessa ka'aa ture itti fufa kana ta'uu hin danda'u taanaan sirni keenya rakkoo keessa waan galuuf jechuudha. Economic revolution jennee qabanne kun cimsineet hojjenna. Nuti ajandaa namni nuu kenne miti. Ajandaa eenyurraayyuu kooppii goone miti. Haala qabatamaa ummata keenyaarraa naannoo keenyaarraa kaanee dizaayin kan godhannedha hin hojjenne. Waa'ee revolution maaliif? GTP tokkoffaa lammaffaa nu jennus diinagdeedhaan ummata geeddaruudha. Sanarraa maaltu adda isa godha? Diinagdeedhaan ummata geeddaruudha. Revolutionii kan ta'e garuu ummata aadaa biraa keessa ture, barmaata biraa keessa ture. Ummata keenya
qonna keessa jiru qonna waliin jiraataa ture waa biraa wajjin waliin beekne tikfatee bulaa keenya tikfatee jiraatu ture sana gara daldalaatti gara biizinesiitti qabeenya uummachuutti tiraansfoormaa goonudha. Sanaaf immoo riivoluushinii nu barbaachisa. Nageenya waarawaa Oromiyaa fi Itoophiyaa keessatti mirkaneessuuf hojjechuun murteessaa ta'uu isaatu ka'ee bal'inaan irratti mari'atame. Poolisii Oromiyaa tasgabbeessuu hin danda'u nakkalaakaa Itoophiyaa diina uummata Itoophiyaa dha'uu irratti. Garuu achi addeebi'eetu Ambootti mucaa waggaa 13 furrisaanii rukutteedhanii xiyyitii lamaan dha'anii ajjeesaniin yaa saazinaal bata baay'ee nama gaddisiisa. Akkamitti kontorbaandistoota fi gareen maxxantoota taayitaa mootummaadha taayitaa uummataa dahoo godhatanii uummata dila kana dirreedhatti gannaqanii rakkoo dila kanaaf hoggaa saaxilaman akkatti cal'isuun federaalli hagamta akka gahee isaa bahee kan jiru kana. Haaromsi barii naannoo federaalaa irratti fooyyessuu odoo qabu inni itti dabalee maaltu rukuti yoo jedhan rukutanii ka'i yoo jedhan kaa'anii isa garaa keenya keessaa kan laalaa namatti ta'aa jiru. Maaliif jeequmsi yeroo hundaa naannoo keenya irratti ta'a? Maaliif ijoolleen keenya maaliif duuti? Maaliif Oromoon yeroo hundaa maaliif du'a? Dirree waraanaa maaliif Oromiyaa ta'a? Karaa keenyaan waan jiru sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Karaa biraa jiru ammoo ofirraa qolachuun qabsaa'uun barbaachisaadha. Kanaaf yeroo qabsoo tooftaaf tarsiimoo sirriitti seet goonee qabsaa'uun baay'ee barbaachisaadha. Qabsoon tooftaaf tarsiimoo hin qabne eessallee gahuu hin danda'u. Nu miseensota dhaaba kanaatti tarsiimoo qabna. Tarsiimoo keenya irratti hundoofne baqino hingaa wannoo keenya. It's very clear. Kanaaf waan hojjennu hunda sirriitti xiinxallinee bilchinnaadhaan laaluun barbaachisaadha. Irreecha baranaa nutu kabaje nagaa taasise gumaachi keenya gumaachi mootummaa yoo jiraate illee ummanni waan nu hubachuu jalqabeef waan nu ilaaluu jalqabeef hin jeeqnu jara kana jedhee waan amaneef miliyoona 1 miliyoona 2 miliyoonni 6 ba'ee nagaan koshetu hin jedhin kan inni kabaje taankiin nuti bitanne wattaaddarri nuti uummanne hin qabnu waa tokko kana gochuudhaaf uummatatu kana fide caasaa OPDO miti caasaa mootummaa miti of gowwoomsuun nurra hin jiraatu waan amma ta'aa jiru kana yuunivarsiitiitti maaliif eenyu keenyatu dura bu'ee hoogganaa jira eenyu keenyatu dura bu'ee dhaabaa jira ammallee bar asii kosh gaafa jedhu kan manatti galaa jiru ammallee fiigee inuma jiran ammallee hin dhaabbanne ammallee numa fiiga haa fiigu gaaf tokko dhaabbachuu danda'a eenyu jaarsoliin sagalee isaanii agarree hin beekne fuuldura ba'anii dabballee bakka bu'aniitu bulchaa bakka bu'anii uummata mariisisaa jiru yuunivarsiitii nuti sodaannu galanii mariisisaa jiru nurraa dhaabbadhaa kanatu nurraa dhaabbata maaliif seevingii nuti waggaa tokko keessatti uummannetu kan hojjetaa jira gaafa nuti dadhabnullee mee aanaa tokko irra koorii nama 10 qabna nama 5 qabna mee nama vaangaardi ta'ee no sirriidha sirrii miti dhaabbadhu kun ta'uu qaba kan jedhu qabna lakkaa deebi'aati qabna dhiisaa nama 50 sana nama 10 kutataa onnataa qabna aanaarraa magaalarraa godinarraa soo fudhannee olaalu waan ta'eef an dubbii kana sirriitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Dhimmi federaalizimii hanqinni federaalizimiin biyyattii qabu qabsoon fooyyessuun ajandaa ijoo konferensii dhaabbattummaa 7ffaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo ta'ee jira. Vaayirasii baakteeriyaa uummata keenya nyaachaa tureef quxuraandi baattoon nuyi kan baatee uummata keenya biraan gahaa ture. Difeensi makaanizimii keenyatu laafa ture. Ammas kan irratti waliigaluu qabnuu fi tokko taanee aga dhumaatitti qabsaa'uu qabnu difeensi makaanizimii keenya sirreeffannee waan isaan jedha fudhachuu osoo hin taane akka nama saba bal'aa qabuutitti waan isaan jedhaniin sirrii miti. Waan sirrii ta'een sirriidha jennee irratti waliigaluu dandeenya. Bannu hawaasa kana keessatti kan nuti barbaadamu duunu hawaasa biyya hawaasa kana keessatti kan nuti awwaalamnu waan ta'eef hanqinoota jiran fooyyessuudhaan ilaa fi ilaameedhaan wal mari'achuudhaan hojjechuun. Naannoo federaalizimiitiin kan wal qabatu tokkoffaan federaalizimiin amma
haalanni nuti mari'anneen akka tuutaattis akka waliigalaatti tokkoffaan shakkii federaalizimii irraa qabnudha kan ilaalame. Sababiin isaa tokkoffaan uummata keenya Somaaliyaa keessaa buqqa'e wal qabatee federaalizimiin akka federaalizimiitti yoo ta'u iyyuu saba bal'aa uummata Oromoo guddaa kana irratti xiyyeeffannootti kennee maaliif buqqa'e uummanni kun yeroo dhumu yeroo inni buqqa'e gara kanatti bahu altakkaa dhaqeellee ijaan kan hin ilaallee fi kan ittiin dirmanne ta'u. Ijaarsa sirna federaalizimii kana bifa shakkiitiin ilaaluutuun ta'in qabsoofne ijaarsa sirna deemokiraasii kana iddootti eegsisuu akka qabnu uummata keenya sadarkaadhaan jiru konfereensii asiirraa akkuma galleen sadarkaa aanaattis hanga gadiitti konfereensii kana geggeessine hawaasni keenya ijaarsa sirna federaalizimii irratti ejjennoo tokko akka inni qabatu gochuun kallattii fuulduraa qabannee baane. Qabsoofnee sirna federaalizimii sana keessatti mirgaaf faayidaa uummata Oromoo kabachiifne ramuun hin kabachiifne gaafete hin kabachiifne mirgaaf faayidaa uummata Oromoo hin kabachiifne. Isa kabachiisuudhaaf kan jalqabne jira raawwii isaa keessatti kan jiru sana bifa qabsiisuu qabna. Federaala dhaabbii kan humna ittisaa ta'u iddoo barbaade haa ta'u qabsoofnee sirreessuu qabna. Federaalizimii akka barraa'een jechuudha. Konstitushinii biyyattii tanarratti akka barraa'een seeraaf heera biyyattii tanarratti akka barraa'een federaalizimiin kun hojii irratti oolaa jira. Kanarratti hanqinni jiru maalidha? Konferensiin kun kanarratti sirriitti xiinxallee ilaalee daayirekshinii kennuu sarara jira jechuudha. Ejjennoon kun guyyaadhaa guyyaatti cimee akka itti deemuu fi dhaabbanni keenyas shoora olaanaa kana keessatti akka taphatu tan nutti himuu fi tan garas akka deemu tan nu godhu malee duubatti akka deemu tan nu godhu miti. Tokkummaan kun garuu walqixxummaa fi wal danda'uu irratti hundaa'uu qaba. Uummanni Oromootis ta'ee dhaabbanni Dimokiraataa Uummata Oromoo tan biraa caala'inee guyyaatti kaasee hin qabu. Tan biraatis gadis ta'uu hin qabu. Qixxee fayyadamuu, qixxee jiraachuu, qixxee murteessuu, qixxee hojjechuu. Biyya kana karaa kana duwwaadhaan tan jiraachisuu hin danda'amu. Kun immoo fedhii uummata keenyati, fedhii hundaati jechuun hin danda'amu. Sirna kana eenyu caalaa kan eeguu qabu nuyi. Garuu riiformii keessatti barbaachisu moo hojjechaa jechuudha. Diinni kee sirni kun diigamuuf gaafa jedhu wajjin dubbachuu jechuun galma keenya balleessuu jechuudha. Kun siyaasa keessatti waan sirriitti ilaalamee irratti hojjetamuudha qabu ta'a. Tokkummaa Oromoodhaaf kan nuti hojjennu. Uummata kana tokkummaasaa finnee tokkummaasaa uumnee misooma barbaannuuf hojii barbaannuuf gara sanatti irree humna walii ta'ee hin hojjetu taanaan akkamitti biyya tiraansfoorma goone akkamitti jijjiirama diinagdee finne. Tokkummaa Oromoo cimsuu jechuun maa inni hiikni isaa tokkummaa Itoophiyaa cimsuu jechuudha. Tokkummaa Itoophiyaa cimsuu jechuudha. Federeeshinii kana keessatti namni dhaabbileen afuriinuu IPRDF keessa jiran wal qixa ta'anii obboleewwan keenya. Wanti sirraa yoo jiraate ammoo mamii tokko malee sirreessuudha. Wanti qeeqnu yoo jiraate qophilli qeequudha. Koomenti godhuudha. Akka sirraa'u godhuudha. Dubbannee hafuu qofaa miti. Homaa waraanaa irratti ebeluun akkas godhaa maal naggadaa jimaa naggadaa kontirobandii keessa jira. Wanti qabu bal'aa uummata birattis. Engadda Harargee deemes kanuma kaase jaarsoleen biyya at least dhimma hin qaban. This should be sorted out. Maal akka ta'e namni tokko institutionii guutuu ta'uu hin danda'u. It's an individual nama tokko inni jeneraalas haa ta'u abbaa firee haa ta'u akkuma jedhametti. Kana qabsaa'uuf sirreessuun baay'ee barbaachisaadha. Kan kun yoo hin taane ajandaa biraa uumachaa deemna. Rakkoo keessatti ka'oolee bulluu dhaaba kana uummata kana jechi tokko jira. Yoo gajjette malee abbaan fire dudda kee irratti hin koru. Kana beekuun kana yeroo hundaa rakkoonis yoo dhufe rakkoon ka dhufu alarraa miti. Hanqina keenya irratti qaawwa nutu banne keessatti dhufa rakkoon yoo dhufe. External waan dhufu irratti mari'achuun rakkoo jiru sirriitti hiikuun barbaachisaadha. Garuu seenaan siyaasaa biyya adda addaa
seenaan dhaabbilee siyaasa keessa jiran biyya adda addaa kan agarsiisu keessi kee yoo rakkoo keessa gale influensiin alaa baay'ee cimaa ka deemu jechuudha. The more you are smaller, the more you are going to be pressurized. Kanaaf saba kana yoo bakka buun ummata kana yeroo bakka buun keessi keenya cimaadha, strong, solid. Keessoon keenya jechuu qabatamaadhaan waan hojjennuuf guyyaa guyyaadhaan waan wannoo goonuun beekuun barbaachisaadha. Konferensiin dhaabbattummaa torbaffaan sadarkaa garaagaraatti taa'amaa jiru irratti dhimmi faayidaaf dantaa uummata Oromoo ifatti ka'ee xiyyeeffannoo argatee irratti mari'atamaa tureera. Dhaabbanni Dimokiraatawaa Uummata Oromoo waggaa 25-26 uummata Oromoof bu'aa parsantii meeqa buusee jira? Uummanni attamiin nu laala? Kaleerraa maal fooyyeessin? Fuulduraaf maal hojjechuu nurra jira? Kana sirriitti deebisuun baay'ee barbaachisaadha. Dhaabbanni Dimokiraatawaa Uummata Oromoo amma boqonnaa geenne irratti yeroo laallu inni tokkoof inni guddaa keessoo keenya cimsuudha. Keessoo keenya cimsuu jechuun koreen hojii raawwachiiftuu yookaan Central Committee qofa otoo hin taane miseensaaf hoggansi kaayyoo irratti hundaa'ee keessoon isaa kan buruqne, kan sodaanne, kan baqaqne ta'uu irra jira jechuudha. Strong political institution biyyattii tana keessatti yeroo jiru jechi isaa ka dhaga'amu. Siyaasa biyyattii kana daayirekshinii isaa seet godhuuf dhaaba humna qabu ta'uu irra jira jechuudha. Hagammaa maal turree hammam deemnee qorannee jirra. Konferensiin kun kanarratti waan clear ta'e qabaachuu irra jira jechuudha. We have to be dhaaba ummata kana bikku fedhiif faayidaa ummata kana tokko lama sadii jedhee dhaaba deebisuu danda'u. Kun yoo hin taane ammoo karaa adda addaatiin dhaabni pressurized ta'ee dhaaba cabuu danda'u. Political force biyyattii tana keessatti political force cimaa ta'uu nurra jira jechuudha. Keessoon keenya cimsuu jechuun kana. Ammaan booda uummanni kun dhaaba cimaa ta'anuun jedhee jira. Dhaaba cimaas haa taanuu jennee jira. Kosii keenya kaleessaatti hin deebine. Deebi'uun nurra hin jiraatu. Dogongora miti badii hojjenneerra yakkallee hojjenneerra. Dhoksuun qabnu kana. Heerri mootummaa kan lafa kaa'e faayidaa addaa uummanni kun finfinneerra argachuu qabu waggaa 20 kaa'uun yakki kanaa oliin jiru. Uummanni daangaa maqaa daangaan finfinnee babal'ateen yeroo buqqa'u inni aangoo qabnus irratti murteessuu dhabuun keenya. Warri as keessatti qabsoosnus maaliif iyyuullee dadhabne yoom iyyine yoom dubbanne yakkamaadha hundi keenya. Dhimma Hararii isin kaastan, dhimma Dirree Dawaa isin kaastan, dhimma daangaa Somaalee irratti eessatti nu mudataa jiru. Abidda nuti etuun dhaamsiin dibnee bira dabarreetu dhoohee har'a rakkoo nutti fidaa jira. Kana keessa haa baanu bahaa nuun jedhaa jira uummanni. Ba'uun nurra jiraata. Uummata kana hoogganuudhaaf keessaa ba'uun nurra jiraata. Fakkeessuudhaaf qabsaa'uun qabna. Dhaabni keenya yoo kana murteessin immoo akkasumatti dhufuu hin danda'u. Waan galma abbaa gadaa keessa teenye guyyaa 3-4 mari'anne duwwaadhaan dhufuu hin danda'u. Deemsaan kun kan dhufu. Kutatee kan qabsaa'u miliyoonni 4 baay'eedha manutti baay'ateera dhugaa dubbachuudhaaf. Yoo kutataa ta'e miliyoonni 2 is more than enough. Nga Oromiyaa hoogganuudhaaf. Kanaaf eessattuu haa ta'u eessatti sadarkaa nurraa eegamu hundi keenya iyyuu nurraa eegamutti qabsaa'uun barbaachisaadha waan ta'eef an konferensiin keenya dhimma kana miseensi keenya hoggansi keenya lapheedhaan onneedhaan fudhannee laphee keenyatti cobee fudhannee qabsaa'uudhaaf qophaa'aa danda'u nurra jira.
konferensiin dhaabbattummaa torbaffaan dhaabbata diimokiraatawaa uummata Oromoo hanga sadarkaa gandaatti kan itti fufuuf murtee konferensichaas hirmaannaa uummata bal'aa Oromoon kan dhugoomuu fi hojiirra oolu ta'uusaatu edama. Tokkummaan hirreedha. Uummanni Oromoo tokkummaa eegale cimsee mootummaa fi dhaabbata diimokiraatawaa uummata Oromoo yeroo ammaa kana gaafii isaa bara dheeraadhaaf ture bu'uura irraa deebisuuf carraaqaa jiru cina hiriiruun galma ga'iinsa kaayyoo